Akeekkachiisa warra diina jala yaa'u. Yaa kan arra diinaf irree taatee teeysu, dhufa guyyaan dhabdu lubbuu bakka keeysu, boru fagoo seetee arra diinaa wajjin koflaa nu ciniinta, taa in laffayinii dhaga affeelaa jirta. Arra akka duriimi, ija dhugaa saniin namu wal hordofa, kan nut tahuu jiraa qoree fi horofa, qabsoo saba keenya karan taane oofa, paartii bilxiginnaa warra mataa hoffa, nurratti hin deebiftan Itoophiyaa moofaa, jaalattuu jibbituu qabsoon itti fufa, addaan nu facaaftan akka ilmoo bofaa, mootummaa abbaa irree abadan ni kufa. Dhugaa dubbachuudhaaf mootummaan Abiyyi fashaleeti jira. Guyyaa takka keessatti waa meeqa kasaara. Kunoo qabsoon teenya mataan nayxe daaraa mindaa waraanatuu gana dhabuu jira. Dur olii gad deemee funaana sadaqaa karaan hundi cufa eessa baasaa dhaqaa biyyaan deemuun taatu dhaabbadhu gahenoo addunyaanis si beeyte akka laayximaanoo. Nuti dur siifne taayiif kabajii humna malee utaalteef qabsiifte ajii karayyuun silaayinee sirraa finne chaarjii. Nu daran siin rakkoo guddoo keessa jira. Buuqii sirra harcaafne maaltu hafe ka biraa. Takkaa najaan baane kan nu yaade shira. Meeqa qajeelchinee garaa qabrii jira. Duniyaa tanarra nuyi moosaa jira. Baara gumaan fiidee biyyan godhin kalawu. Aangoo akkarraa buutaa gurratti si calawu. If duuban deebiftan qabsoo saba keenyaa. Fuulduratti deemna injifannoon teenya.